baay'ee tokko Oromoo ko baay'ee tokko naa galatoomaa baay'een isin galateeffadha baay'ee warri Mubaarak jala jirtanillee baay'ee tokko guddaa naa galatoomaa ani Roobiin baa waan ta'eef baay'ee tokko guddaa naa galatoomaa warri biyya keessas warri biyya Oromaa jirtanillee biyyuma akka warri biyya hambaa jirtanillee baay'ee guddaa galatoomaa warri biiroo naa dhaqxanillee Itoophiyaa kan jiraatanillee warri bakka warri Mubaarak isin ergee dhaqxanillee baay'ee guddaa tokko naaf galatoomaa Roobii ba'aan jira waan ta'eef milkaa'eeraa isin jedha guddaa baay'ee guddaa naa galatoomaa baraaf jireenya keessan Waaqayyo haa eebbisu rabbitti isin amantanii Waaqayyoon ta'e eebbisu isin jedha rabbiin keessan isin haa eebbisu isin jedha guddaa galatoomaa baay'ee galatoomaa isin jedha milkaa'eeraa waan ta'eef Roobiin ba'aa isin jedha. Oduu gammachiisaa dhugaa dubbachuudhaaf baga Waaqayyoo si gargaare obboleettii keenya qaalii dhugaa Waaqayyoo baga Waaqayyoon xiimimmaan keessan lafan gate ummanni Oromoo hundumtiyyuu warra shimcoota na gargaartanii iddoo sanii baastan rabbi isin haa eebbisu eebbifamaa Waaqayyo keessa isin haa eebbisu akkuma amantaa keessaniitti hunduma keessanii jechuudha. Hedduu takka galatoomaa ulfaadha Waaqayyo akkanumatti isin haa gammachiisu akkuma obboleettiin keenya gammaddee kanatti jechuudha. Maaliif mucayyoon kun akkuma beekamu yeroo darbee baay'ee boochee turte jechuudha. Baay'ee tokko boochee turte hedduu takka namni agartanii bakka hanga lubbuun ishee akka ba'aa jirutti himteerte jechuudha. Waaqaaf haa galatu uummanni Oromoo kun asii achi fiigee mucayyoo kana iddoo kanaa baasu akkana godhan hedduu takka galatoomaa Waaqayyo isin haa eebbisu dhugaa Waaqaa jechuudha. Waaqayyoon nama eebbaas naa taasisu. Waan baay'ee nama gaddisiisu mucayyoon kun Roobiin baay'eetti galatoomaa biirootti naa himamee jira Roobii baata jedhanii milkaa'etan jira jetteerti waan hundaa muradhee jira itti dhugaa Waaqaa hedduu takka gammanne nullee obboleettii keenya qaalii baga Waaqayyo si baase waan hundumaayyuu maal godharree gaarii badaatu jira waan ta'eef mana gaariitu mana badaas jira waan ta'eef hunduma isaa immoo obboleewwan keenya obsatanii dabarsuu qabdu akkasuma immoo daftanii wanta isin qunname kana akka obboleettii keenyaa kanaatti daftanii ofirraa himuu qabdan. Maaliif atamtamaa namni sin dhaqqabuu danda'a jechuudha. Namni kumni tokko yoo ilaale namni tokko lama si dhaqqabuu danda'a waan ta'eef. Innaa akkasii kanaaf obboleettii keenya kana kan siqaayii baay'ee agartee siqaayii hedduu keessa turte Waaqayyo ishee gammachiisee isiniin jedha dhugaa hedduu takka hin gammadeef jechuudha. Ana gara kiyyatti hedduun ishiidha gammadee jechuudha. Maaliif mucayyoon kun rakkina cimaa keessa jirti akkuma beekamu. Rakkina cimaa keessa galteerti jechuudha. Maaliif sin ajjeesa jettee lubbuu ishee si baasa jettee waan jirtuuf jechuudha. Waaqayyo immoo waa hundumaafuyyuu guyyaa qabaa mucayyoo kana achi mana sanii akka baatu taasifamee jira jechuudha. Maqaa initii maqaa Mubaarakiitii fi ijoolleen akkasuma sagalee ta'anii fi hundumti keessaniyyuu galatoomaa isin jedha akkasuma Mubaarakillee hedduu takka nu galatoomii obboleessa keenya Waaqayyo si haa eebbisu. Eebbifame nama eebbaa ta'eeti yeroo hundumaayyuu nama eebbaa ta'e akkanumatti rabbi si haa eebbisu siin jedha kaa Mubaarak wanna siin jennu hin qabnu. Maaliif namni waan gaarii hojjete gaarummaa isaatiin hin eebbifama hin jaalatamas jechuudha. Kanaaf gaarummaa ta'e jetteen obboleessa koo si jaalanna dhugaa rabbii jechuudha. Namni waan gaarii lafa tanarratti hojjete boru Waaqayyo biratti illee jaalatamaa jechuudha. Kanaaf galatoomi siin jechuu barbaanna Mubaarak hedduu takkatillee nu galatoomi akkuma mucayyoo tana gammachiiste Waaqayyo si haa gammachiisu sillee Waaqayyoon dhuma keessiif haa bareechu waan biraa waan siin jedhuun qaban dhugaa Waaqaa jechuudha. Hedduu takka hin gammadanii mucayyoo kanaaf jechuudha. Mucayyoon kun rabbi akkasitti ishii dubbachuu ishii gammachuu ishii argee kan dheengadda akkasitti boochuusan gammachuu ishii irraa argee hedduu tokko hin gammade jechuudha. Maaliif jireenyi biyya ormaa kun wanta nu goon hin jiru waan baay'ee nu goote jechuudha. Ijoollee kan moobaayilii dhabee har'a rakkina ofiin manni meeqatu jira beektani hedduutu jira garuu garaa keessatti cinqanii jiraatti malee ijoollee hedduudha kan amma moobaayilii hin qabne kan amma rakkatanii jiran kan akkasitti siqaayii meeqa ergan kan damoosa dhooggatan hedduutu jira jechuudha. Garuu warroonni akkanaa kun immoo moobaayilii hin qaban namaa wal qabanii himachuu hin danda'an baay'eetu jira jechuudha. Kanaaf moobaayiliin immoo abadan nama fayyada. Baay'ee si fayyada yeroo tokko baay'ee si fayyada jechuudha. Namni keenya maal nama fayyada moobaayiliin jedha baay'ee si fayyada ndee bakka rakkattee cinqamtetti namni isaa si dhaqqaba namni akka sagalee si ta'e isaa si dhaqqabuu danda'a waan ta'eef kanaaf dhugaa dubbachuuf ani hedduu takka hin gammadee mucayyoo kanatti Waaqayyo immoo ammallee bakka gaarii Waaqayyo si haa geessisu siin jedhaa baga Waaqayyoon harka diinaa keechaa illee si baase
Isiniin jedha obboloota koo adaraa isinillee obboloota koo warri akka mucayyoo kanaatti cannaqamtanii jirta yoo jiraatte sagalee akkasii ta'aniif dubbatadhaa. Isiniin jedha akka lubbuun teechan hin bahin odoo madaamin teechan waan tokko seeratti hin raawwatin jechuudha. Maaliif ilmi namaa garagara waan ta'eef takka madaamin takka gaarii taateef takka gaariidha jechuu hin dandeenyu jechuudha. Namni ilmi namaa akkuma bifti isaa garagara amalli isaa yaadni isaa hunduu garagara waan ta'eef kanaaf dafaatii ofirraa iyyadhaa odoo isin waan tokko isin hin godhin jechuudha. Warri qabanii warri hin qabne immoo waan gochuu danda'amuun beekamu kan warri daftanii moobaayilii qabdanii rakkina keessan geechanii Oromoo hin naqqabu hin jedhina. Hedduutu sin naqqaba namni sin naqqabu hedduutu jira waan ta'eef bakkuma biyyuma barbaadde keessattuu haa ta'u isin dafaatee sagalee keessa walii ta'aati wal cinaa ejjedhaa isiniin jedha lubbuu hordoftoota tiyya. Kanaaf wal cinaa ejjechuu qabdanii wal jajjabeessuu qabdanii isiniin jedha. Kanaaf jireenyi biyya ormaa ijoollee qofaa naqabaa irraa dhiifama. Qofaa naqabaa irraa natti fakkaate mandara gandaa kaleessa deemee ishee mana namaa deemuun jaaladhu mana namaa deemee kaleessa qofaa naqabaa jira natti fakkaate ishee dhiifama. Innaa jireenyi biyya ormaa waan baay'ee nu goote waan isheen nu goone hin jiru. Ijoollee keenya kan boochisaa jiru jireenyuma biyya ormaa kana jechuudha. Jireenyi biyya ormaa jechuun dukkana dhugaa rabbii jechuudha. Ijoollee baay'eedha kan himachaa jiru jechuudha. Kanaaf uummanni hundumaa immoo obsaan dabarsuudha. Daftanii wanti tokko rakkin tokko immoo yoo namarra ga'e akka obboleettii kana daftanii iyyachuu mirmachuu daftanii jechuudha. Akka namni isin dhaqqabee waan tokko isin mirmatu jechuudha. Maaliif namni gaafa iyyatte si dhaqqaba malee namni garaa kee keessatti si beeku hin jiru ishee. Kanaaf jennaan cinqamuu qabdan daftanii waan tokko ofirraa dubbachuu qabdan akka mucayyoo kanaatti. Amma mucayyoon kun sagalee ishii baay'ee tokko jiraa ture jechuudha. Garuu kan ishiin baaste baay'eedha bakka akkasumatti ijoollee sheerii godhanii fi laayikii godhanii akkasumatti akka nama biraan ga'u taasisanii har'a lubbuu ishii nu hambisan jechuudha obboleettii keenya kana jechuudha. Baga waaqayyoo namallee harka diinaa keessaa si fuudhee akkasuma ijoollee rakkachaa hartanillee hedduutu jira. Adaraa keessan akka namatti iyyadhaa isiniin jedha. Inni lammaffaan immoo wanta isinitti himu keessaa ijoolleen keessattuu aaddisii dhuftan. Keessattuu ijoollee aaddisii dhuftan adaraa keessan adaraa keessa seettaa ta'u dallaalarraa hin deemina karaa seeraatti hin deema. Dallaalarraa hin deemina dhugaa waaqayyoon jedha. Dallaalli kun akkanumatti ijoollee keenya gaggatee rakkina guddaa irraan gahaa jira. Ijoollee baay'eedha kan bo'aa jiru jechuudha. Tokko lamaa miti dhugaa waaqayyo hedduudha ijoolleen teenya kan bo'aa jirtu jechuudha. Kanaaf jennaan immoo isin dafaatii sagalee walii ta'a. Akkuma jirtan sagalee walii ta'a. Akkuma iyyachaa ta'etti jechuudha. Akkasuma immoo karaa dallaalarraa hin deemina kanas isin jedhu sababa kanaaf. Ijoolleen dallaalarraa hin deemanii dallaalli homaa gaafatti bilbilattumaa nama jalaa silkii kaasan jechuudha. Furtee tokko kasii kennu hin jiru jechuudha. Kanaaf immoo osoo gara seeraa ta'e seerri furtee tokko dafee sii kenna. Maaliif bakka yookiin biyya sii galchuu yookiin mana sii qayyaruu yookiin biyya sii galchuu bakka tanuma jechuudha. Karaa seeratirraa yoo deemte dallaalarraa deemuu baatte jechuudha. Kanaaf jennaan adaraa keessan gara dallaalatirraa hin deemina bakka walumaa galatti dallaalarraa akka deemtan ana akka kootti osoo haftanii osoo dhiistanii natti tola jechuudha. Innaa akkas isiniin jedha hordoftoota kiyya waaqayyoon bakka jirtanitti hunduma keessa hojii yaa ta'u isin haa tiksuu inni nagaa nu baase nagaadhaniin maatii keenyatti nu haa galchu. Jireenyi biyya ormaa baay'ee ulfaatti jechuudha. Inni ulfaata obsaan dabarsita boo'ichaan dabarsita waa hedduun dabarsina jechuudha. Garuu immoo inni ulfaatti yoo akka malee namarra dha'e sagalee walii ta'uu qabna. Daftanii walii dabarsuu qabdan sagalee walii ta'uu qabdan. Anis atis boruu numatu sagalee walii ta'a malee ati namni naa ta'u hin jiru. Kanaaf waanuma qabda irratti miidhuma qabda irratti gagalakkisaa jechuudha. Innaa akkas isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Kanaaf walii mirmadhaayii lammiif iyyata kan jedha sun kan akka teenyaa tana ishee. Kanaaf nutis walii mirmanna malee namni nu mirmatu hin jiru. Atis naa mirmatta anis siifa mirmadha maaliif boruu waan namarra ga'uun beeknu waan ta'eef isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Kanaaf jennaan immoo waaqayyoon baga harka diinaa keessaa si baasee obboleettii keenya akkasuma immoo baarikii illee nu galatoominuu ulfaadhu waaqayyo si haa eebbisu nama eebbaa si haa taasisu isiniin jedha. Akkasuma warroonni yaadaa fi qeeqa yoo qabaattan immoo komentii alatti barreessuun dagatinaa waaqayyo si haa eebbisu hunduma keessaniyyuu isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinee wal boorsutti viidiyoo kanaan turtii gaarii isiniin jedha. Bye.